Namtichi akka isa godhutti jiru. Isi ilmoo qabdu dhala jireenya ilmoo guddifadha. Nagadii hayato nagadii. An baabaa lama fedhu, baabaa tokkoon fira. Warri suraa sadda isaan dha'u jira. Deemeetiin firraatuma deemite ittiin nu deebisa. Baabaan fedha. An baabaa qoftiin fedha. Baaba silaallee lama hin jiru, haa tokkumaatu jira. Lama isaaf itti hafeet. Abbaan kee fi abbaa yaa'iiti dubbii qaba. Atiitu yaa'iidha. Ummi baabaa kiyya na arrabsin. Haa tumanii wal qixxeessanii. Baabaa baabaa jechaa dhoolii namni ummaa fi dura jaalata. Ijabaan ilmeen laaloo na laalimeen, ijabaan ilmeen laaloo na laalimeen. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Yaaddoon deebi'eetii jira. Yaaddoo maali miti, yaada na kaaye, yaada mataa hunda gara na galchee, ani meeshaa tana gurguradheen hin deema. Viidiyoo arkeeti jira. Uummata kun akkanatti doorsisu jira. Laala jedhanii asitti namni irraan deemuu deemnu kunoo arraan isin baasa, boruun isin baasa, ijoollee kafna gootee asitti asii yoom nu baafta, nama kana keessa cinqina keessa kunoo usna baasuu didee ilaa ammaan tanaa nuti asattaa jirra. Kunoo yaaddoon baantanis dhufee ummata wajjin akkana kaf gurguru jira. Meeshaa tana gurguradheetiin deeme. Eegaan gurguradhee deeme dhiisuuf qaba meeshaa bitata. Sasaatan gurbaan mataa facaasuu ga'ee, inni mataa facaasee inni du'e booda. Kanaafuu ammaan tana qaalicha kanaanis arra na baasu, boruu na baasu osoo hin jiru na baasuu didee ila amma asin ni eege. Qaalichi mungin garaarra guddatee sabbiqata dhaafuu hin danda'u, dallaalli faayidaa hin qabu duraanuu. Bishaan tokkichi kun, bishaan tokkicha kana 500 bitatta. Qaaliin gosa biraati, inni immoo maallaqa kana nu harkaa fixeeti booda waan biraan irratti hijaabbachuu deema. Yaaddoodha taatu asitti yoo na arke amma ani ichitti deebuu hin danda'u. Bikkaan irraa deemetti badalaan deemurra bishaan baharaa kanatti mataa kiyyaa if darbee ilmaan isaa fudhatu durri na hojii malee abadan ichitti hin deebi'u. Galuus hin danda'u, amma na galchi qaalichaan nu oofi nu oofi jeeni, namni hin guutamne si qofaan galchaa jee na dideeti jira. Kun asii rakkoo meeqa keessaan jira. Ammaan tana waama hundaafuu hallayyaa tana irra guddaan sa'aadumaatutu balaa kana hunda uumee uummata kana waliin fixee ibidda qabsiiftee jidduu kuttee jettan. Laa, anaa miti. Yaaddumaatu ibidda kana hundeef naqe. Maaliif silaa inni na tuquu baate, haa maali halkanii guyyaa ani harreen taane mana keessatti na azabee, na tumee, maal na godhe, mana keessatti na azabutti jira. San bira kutee dhalaa oofuu takka dhalaa wajji deemee maxaamatti maallaqa baasa. Dila kana hundaa'u anis ilma namaati. Ani dila kana hunda hin yaadne, maaliif yaa'in daruun tun dhuftillee jee itti hin yaadne. Yooni nama meeshaa tana gurguradhee deemee nagayaan gale innillee firaa jiraata jeetiin deeme. Faallaa taate anaa taatu asiin baane, isaa kun uummata wajjin akkanatti mashaakilatti jira. Itti deebi'u eessa jira? Hin deebi'u sanattis. Bikkaan irraa deemetti abadan hin deebi'u. Yoo inni ilmaan kiyyaaf isaan illee natti illee godhin inni itti dawwalee asitti deebisi jee abbaara kanatti if darba malee nu azaaba duraanuu jibbee irraa deeme ittiin deebi'an. Maaltu ibidda keessa na deebise? Kana qofaa miti, ani kunoo ijoolleeniin deemaa, namni ijoolleen deemu xiqqishoo raamata qaba. Namni akkanatti namni ka ooguu fixee ka dhukkubu hundaatu as keessa jira. Ijoolleen kafna gootee, ijoolleen kaf isallee gootee, innillee kaf goonaan deemi ganda dhaqi jee namatti dawwalee mana namaa na geesse, amma mana namaa saniin jira. Mana isin inni dheengadda firaa tolchii as keessa jiraadhu, ijoollee wajjin mataa gara na galchin jee kan sana kaayillee agartaniiti jirtanii. Maaliif bineensa adda addaati jira, jawweetu jira, qubaamaa akkuma agartan sanii achi keessaa baqannee ijoolleellee irra fu'ette. Mana ammaan tana jawwee fi wanni hundi keessa jirtu nuti ni sodaanna. Ganaa akkamii haxooynee deemnee mana san keessaa illee baqannee. Kunoo ammaan tana ganda ollaati jira. Bahanya dhufee. Baabaan keessaa isaa fagaatoo maal baabaa irraa tuqamte? Baabaa barbaada. Mana duraanii saniin feenu ka biraan ittiin mana keenya ka duraanii nu galchi. Kareen gadi jawwee nu baate moo? Achitti hin deebinu, amma hanga galee yaanu asuma tatteenya ganda kana biree. Ummareen nus asillee. Asmaatu jira mana ijoollee qabanii wajjin taphattanii, dirree bal'ootu jira, gabbaatanii taphattanii hanga yaanu asuma tattaanuun hin jenne qaalichi garaa guddaa kareen gaddaa. Ummareen feenu nuti akkanatti taanu. Viidiyoo tokko ree baabaa inni dhufeeti mucaa tokko wal tumuu jiraniitti na arge telefoonatti. Telefoonatti? Ati viidiyoo keessa maaltu seen siin jee? Andee ilaaluun fedha, baabaan dhufee wal viidiyoo laala. Baabaan dhufee moo hin dhufne ilaaluun fedha. Haa dhufu ree, mana isaa keessa haa taa'u ree, yoo dhufe maal rakkoo qabu, nuti biyya galla jennee biyyumatti galla. Wooma biyya ba. Haa ta'u ree, rakkoo rakkatan malee wayi ballatti. Yoo rakkatte ni ballatti. Amma manuma kana rafna asumaayi galee haadha amma mana dheengadda jawwan nuti baate san keessatti hin deebinu. Akaare akkamitti teenya? Akkamitti teenya keessatti? Akkanuma tatteenya akkuma matattaa jiru kanatti akkamitti teenya ammaan? Amma kun isinirraa diddiqee, huccuus isinirraa jijjiiree, bishaan dhoowwaatu jira, waan nama qabbaneessaatu jira. Oowwi tunuun sana akka dheengaddaa wayii jira. Ammaas. Eewwa kun as kun waan hunda qabanii fayyafa hunda qabanii gandi kun ganda bareedaadha maallaqaas ni qabanii. Shaa kanamatti fiigu sarii itti galtuun feenu. Maali bootoon ragata dhiisaa isa yayyee ta'uu jira. Bishaan guddaa san kanamatti fiiguun feenu achitti reenu bishaan. Bishaan maaliif galgala kalee bishaan dheeynee daawwannee dhufnee bishaan hoggaa galgala bishaan baharaa ni deema akka akkanumatti akkana deemee deebi'ee namni beeka galgala harkanii isaan dura ori'anii bishaan nameela fiiganii dura ori'anii. Illee ijoolleen guutuun tabirrisaa keessa jirti guutuun sojjaltu jirti yaa barattu jirti. Nuti yaa na barsiisi ijoolleen taasii madrasaa deemtu jirti. Akkami agarte ijoollee madrasaa isaanii deeman sitti agarte. Aswata deemutu jiruutiin harka isaanii. Ijoollee madrasa yaatu moo. Uma rakkoo qabu adiidha nuti galleetii biyya teenyatti qaraatan. Umrii ammaan fedha. Ammaan fedha. Asitti hin qaraatu biyya qaraata. Ammaan fedhu ree. Hin fedhu nafar Oromooti jedhamtu. Hin fedhu. Biyyatti qaraatan. Asitti barachuun fedha. Asin maa baratte biyya abbaa keetii seete tun Oromiyaa biyyi teenya. Amma hanga abbaa keetii har'as madrasaan naa deebite. Ammaan fedhu. Uffatanii nyaata godhatanii deemtu. Laasiifimu madrasaa biyyatti quraanaati isiniin ni seentanii madrasaa ichumatti seentan. Umma qaalishii tokkoof qaalittiin takka baabaa keenyatti guutuu jirta deemtee atiin tuutu yookiin achi nu geessite irraa tuna. Habiraatu mooreen rajjaalaa miti. Rajjaalaa Nuti baaba bira dhayinu feena bira dhayinu feena irraa. Bira dhayinu feena bira dhayinu feena. Maal isin godha baabaan keessan kun? Baabaan as taa'u biyya gallaa. Feeruu. Baabuma keessan feetan. Umma ati maal yaaddu jirta wayita baabaa isaaniin tumutu jirta ati maal yaaddu jirta? Maal yaaddu jirta? Maal yaadare? Wanta akka yaaddu hin jiru. Haa tubani ammuun sana tumee ulee quubsuu dhiisi. Anaa inni nu qasin natumaan oolu ulee quubsa inni ni haa narraa tumani. Baabaan maal badii qaba inni? Maal badii qaba? Eenyu badii qaba ree? Ati badii qaba. Haa? Mana namaa deemte. Gattaa rajjaalati. Gaafa nuti illee xixiqqoo achitti as manatti nu dhiisteeti kutteeti guyyaa meeqa teesseeti nu bira dhufte. Ammallee deebiteeti baddeeti deebite maal nu feenu akkasitti aan nu feenu. Eessatti badee deebi'e maan? Ati reeyota badaan oolle. Badaan oolle. Dhiisii deemi kophaa ta'e taphatu ijoollee. Ummi baaba gaafa nuti xixiqqoo manatti nu dhiisteeti kutteeti booda deebiteeti baaba deebitee kutte nu deebite. An. Saniifuu maal barbaadare nu nan feetanii abbaa keessan feetan. Isin lamaan isin feena moo isin aarsaa ooltan maaliif? Isin aarsaa ooltanii? Akkam goone isin aarsine? Umma nuti feenu. Garni baaba mucaa adeeraa sun baaba musaddasatti dha'u jiran agarre. Abiraadha horeen inni dhiira. Maal na gareen? Garee maal musaddas harka qabatee deemaan? Haa bitatee biraadha horeen innis. Abbaan kee fi abbaa yaa'iiti dubbii qaba. Atiitu yaa'iidha ummi baaba kiyya hin arrabsin. Abbaan kee nama yaa'iidha agarteemi yaa'iin isaa hin dhumatu haa tumanii wal qixxeessanii. Baaba yaa'iin qabu maaliif akkasitti itti deebistaan? Gaafa ati kaatee biraa kutte baabaan taa'ee nagayaan taa'utti jira wanta akka Kalaas amma isin bira deemee miti inni anis nagaan isin bira taa'ee waan feetan isin godhutti jira. Baabaan deemeeti taakeeta isinii muree dhufaan jetteeti booda deebitee nu deemumi. Booda amma baaraan nu galchituu deemta xayyaaraan dhiisee. Daa xayyaaraa fi baarinis takkuma galuun galuudha moo akkam bikka feene yoo galles karaan xariinee takkuma. Kalaas hin faroon. Hin farooni akkana galtaati wayi tola galta. Hin galu. Abbaan kee laal yaa'ii atilleen isuma baata. Yookaan baabatti dawwala si fida. Baaba dawwala si fida. Ati akkuma fuulaan isa fakkaattu kanatti faradaan isumatti baate. Amma baaba wallatti dawwalatti si fida. Ati akkuma fuulli kee kun fuula baabaa fakkaatamii ati isuma fakkaata faradduu haadha yaayeetu. Ati duraatu baabaatti eegale. Anaatu baabaatti eegale waa kiyyaa isas hin dakalooti. Nagacha abbaa kiyya ati maatii yamaan nagalche. Waan takka laafisaa jiraafisee iddoo anaatti dubbachuun qabu baabaa kanatti dubbachuun qabu inti kalxaana. Maaliin goraaree baaba abbaa kiyya ati maatii yamaan an keessan nagalcha. Keessan nagalcha? Keessa nagalcha. Isa keessa si galcha? Maal nagalcha yookaan yaa amma abbaa kiyya na deebista yookaan an isatti dawwaleetti fida. Fidi beektaa bikka nuti jirru ni beektaa eessa bikki tun? Ee ni beeka. Eessa yeesi. Baharaan deebi fida. Baharri hedduudhaan baharri koo bikka tokko qofa biyya tana keessa bahara hedduu jira guutuu guddaa. Bahara eessaa jirraa beektaati. Ni beeka. Ni beeka eessa beektaati? Basaatiin asitti ni beeka bar basaatiin. Deemtee ijoollee ganda kanaatti hojii deddeemtee basaatiin basbaasiin birattee dhufte? Ee. Kalaas ati ilaal magaalaa keessa xiqqoo sichi oofaniitu si jalaa badanii galuudha. Ati karaa duudha si harkeessa jira. Haadi baabaatti dawwaleetti kottu. Tilifoona isaa fuutatti dawwalta. Ijoollee arabaa irraa fuudheetti raqama baabaan hin beekaa mitiin dawwaleetiin fida. Tilifoona isaa sammuu keessaa ni qabda. Ee. Ni beekta lakkoofsa baabaa kanii? Ee. Oromoon maal jette ni beekta? Ilmoon qeerrensaatis qeerrensumaa jette. Ilmoo waraabeessaatis waraabeessumaa. Ilmoon wooma abbaan fakkaatu fakkaatti. Ati badala silaa ta'e jaalattu baabaa kee jaalattu. Dhuma isin lamaan isinin Ayee amma jaalladha. Daawwattoota fi hordoftoota keenya laa, ilmoon qeerrensaa qeerrensumaa jette Oromoon. Akkuma isaati miciyyoon tun nama hin dhageessu. Nadis sila hun deemu natti hin jiini sila hun deemu ani. Ta yaaddoo daraniiti tun. Yaaddoo lamadaa. Amma isa sana fakkaachuu jirta. Way miciyyoon naafi isii masaanuma taate eega jiraa deemte baabaa kiyya maarroo ta'ee baabaan kiyya achiin bee ati gaafatti mana dhiiftee nu kuttee baabaan kiyya maarroo nu godhe wanni isii naasoitu tanu. Baabaa baabaa jechaa oolii namni ummaa fi dura jaalataa. Ummaan baabaa lama fir baabaa tokkoon fira. Warri suraa sadda dha'u jira. Deemeetiin firraatu madee deemiteetiin nu deebisin fira. Eenyu baabaa lama fadhisiin jesse la baabaa lama isaa fiddee feetameeti. Baabaan sadda dha'u fira baabaan fira. An baabaa qoftiin fira isin. Yaani baabaa abba lamamteetu. Takkaan fira. Baabaa silaa lama hin jiru haa tokkumaatu jira lama isaa fiddee feete. Mama baabaa duraatu waan jettee baabaa amma jadiida asin fidu jenne. Hayyaa baabaan laa akkasuma. Egaa hoggaa sumeeyyaa la deddeebe sumeeyyaan ummaa haree isin haa taatu isin hin jemi malee baabaan haariin hin jiru ummaa haree malee. Illaa walitti dhitaa namuu tokkuma. Namuu tokkuma. Ee tokko. Siyyaa maaluma taate irraan tale bismillah arrahmaan irrahiim. Biyyaa maal taate irraan tale maaluma haasofte ni mirqaan ta'e. Mirqaanallee hin beeku mirqaanallee jechuu. Mirqaanallee hin beektu mirqaanallee hin beektu. Ee. Maal beektaree? Waan hin beeku lanna. Manaa mannaa garteef keessatti. Baay'ee waan hin agaraa amma baaba bira na deebise. Waan agartee amma baaba bira si deebise. Eeyyoo waan hin beeku amma baaba bira na deebise. Maal tapha si mataa hin nyaatin ayyee. Naaf ati eega manaa baate takkaa walii gallee hin beeknu. Namicha walii gallee jirraa? Eega waliifillee galuu hin deemnu moo akkam? Kan inni irraa gabbee ijoollee hojii taphadhu. Deengadaas akkasii bochatti si gabbaaseeni. Ammallee kan inni irraa gabbee itti naaf ati waliifillee galu. Hayyee ati kijiba kee hoggaa naaf baabaa mana keessa wallaale maal uummata jaan fadheette gisee duraanii. Gisee duraanii dhannus lamaan bifuma takka waliin taatu hin fedhan. Nama tokko illee kophaa kophaa waliin taa'uu hin fedhan. Ummati hafee amma abbaa kiyyaa waliin taa'uu hin fedhan. Kanas biyyatti gallee abbaa kee dawwaltee yaamtee kottu asuma tattee nyaanne Oromiyaa tattee akka biraa laata. Baabaa baabaan hayyaa amma achitti hiramee jira. Akkamitti gabbaan kan hanga isaanii guutuu gabbahu. Hayyoo maaltu hidhantan? Amma achitti arganne tulfaana. Haa firaatu mee gabbaa waree baabaan kee jabaadhaan beektu. Amma haadha maa musaddas kabiir kamitti wal fidda. Xiqqaa taateef guddaa taates namummaan ta'uu sanirra saasuma keessa keessa nama dhayinaa sanii namuma ajjeesa. Kun miree guddaadha. Amma mataadha nyaattee jirte ki. Uummanni viidiyoo tanaa waraabuun dhorkee dhiyaatan hunda viidiyoo waraabu jirra. Gartee uummata san bira ammoo keessan halaaneen dhangada gurbaa yaa intala yaaddoon naan jeetu so kagaraa guddaa san. Namni guutuu kan qasa viidiyoo namni takka waraabu jira dhiyaatan hundi naaf viidiyoo waraabutu hin jiru sa. Har'aan nana bikka nagayaa jirraami viidiyoo waraabnee gallakkisa. Amma mataadha nyaatiin karaa alaa ijoollee mana sana ijoollee hojjetaa oduu gabbayi takka kainarraa. Gabbahu hin gabbahu. Hanga baaba jaan arku. Yaari mataa dhukkubsuu beektaa? Mataa dhukkubsuu beektaa? Yoo dhukkube xiqqishallee si yaachisu yaaddu yoo dhukkube. Yaada amma shi baaba bira na fiddateen baaba bira taa'u. Kana kophaatee bakka irra kan ijoollee jedhaman fudhadheen deemaati baabaa kee bira deemta. Baaba bira na deemsa. Wala ni deemta amma asirra si kaa'aa baate. Yoo si qalatana. Garuu obboleeyyaa kiyya dhiisee deemu. Garuu obboleeyyan kiyya dhiisee deemu. Laa hanaaneen na feeti rayyaan Oromiyaan na feeti rayyaan na fada ati qofa abbaa kee fakkaatu nan feete. Kaatee deemtee baabaa kee bira galuu qabdi. Inshallah Oromiyaa geesseetiin laa. Siimu ganda yaaddoo dheeyinee ganda abbaa keetii ganda Mustafaa dheeyinee ganda keenya dheeyinee hadiiqaa gurguddaa jira akkana ijaaree taphan ati deemiiti ichitti deemi baabaa kee biratti. Isin ija mirgaati jibitaati isin lamaan hin fedha. Laa nan feetu anaan bagaan si harkeera bagana jala deemtee si harkee jira nan feetoti. Amma isin hin fedha. Ati nan feetu ree baabaa kee feeta malee nan feete waan nan feetu garuutu baabaa kee jaalatta malee. Amma isin lamaan isin hin jaaladha. Ayyaantu mataa nyaatiin mataa dhukkubu jira fittu soo yaaduu mataan fiifna ta'ee jira moo kam hayi gabbayi ala ijoollee hojii taphadhu hayi fayyaan Hayyee boru na deebista. Eesiin deebisaa kan naanuma irraa gabbayi mataa gara galchite. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya, amma ayyaani taasisanii bilbila banachuu na kurteetti jirti. Sababa isitti viidiyoo illee waraabuu dhiisee bilbila cufadhee taa'u jira. Ani jaarsa kee kabra godhee maallaqa kiyya naa deebisii, mana kee sifiin gallakkisaa jettee mataan nyaachutti jirti. Maaleenis hin jiru, wanni takka maaleen dhumamee jira. Ani esumaan nama akka isii kanatti hidhadhee duraanuu meeshaatti gurgure. Silaa nama biraatii gurgure, firaa dhoorkanii firaa gabbaasanii mana isaanii keessa nagaan ta'anii meeshaa tan waan irra gaaratti gurgureef, amma ani meeshaa ta'etis hin barbaannu. Nuti mashaakila naaf jaarsi kiyya mashaakila hin barbaannu. Maallaqa kiyya naa deebisii, kottu mana isaa keessaan gabbaafi. Yaaddoo nama manarraa irraa gabba'u miti. Akkana mashaakila haadha ilmooti mashaakila hin fadhuu jechuutti jirti. Amma hoomaan godhuun beeku, silaa asirraa deemee gade humaa rakkoo hin qabu. Amma asirraa deemee hin galle, meeshaa yoon amma gale yaaddoo tokkoffaa yaaddoo nan dhiisu, lammaffaa ayyaan nan dhiistu. Yoon asiin ta'a kun ijoolleen asirratti na fudhattee jirti. Maaliif ani as keessa waan tokkotu naaf hin galiini, waan naan galiinitu jira. Namni tokko hoggaa gala deemu namarraan deemuuf dallaallotatti dawwaleeti, dallaalatti gizee akkamii dooniin guutamti, hoggaa guutamtee na yaamtaa jee dallaalaa wajjin walii galee hanga dooniin guutamtu manuma fiita. Ani soo waan takka keessa quban qabaateen meeshaa taasirra guuree ijoolleetti wal qabadhee dhufe. Ijoolleen na jala dhukkooytee, na jala daarooytee, addaattee akka tokko tattaatee ichi ijoolleen kabisa goonaan fuudhee gandoo. Amma waan dallaalaa mana san keessa yoo jiraatte, amma waan dallaalaa nyaachuutti hin jiru, waan dallaalaa waan takka ta'utti hin jiru. Bikka kophaa masruufa kophatti baasnee sanuu biyya tana waan hundi qaaliidha. Akkasii waa'ee hundaa'u amma mataa keenya irratti alaa hisaaba keenya irratti waa hunda nyaannee dhugutti jirra. Wanni hundi qaalii, maallaqa taas daareessine amma ganda dawwaleeti maallaqa naa ergaa jaani obboleessa kiyya yoo danda'ame. Saniifuu hangasitti yaaddoo rabbiin irra haa qabu. Inta maa tachaatan isinoo? خلاص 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 دبيتي، خلاص دبيتي نرى دام فرد دبيتي ديتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نغانا تورانغ فيديو تاني ولدچانو.